jirtu daawwattoota keenya kabajamoo kun chaanaalii YouTube dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaati. Ayyaanni yaadannoo warra abbaa Oromoo marsaa 16ffaan giddu gala bahaa wiirtuu Baashaggar Konya Booset galma amantii waaqeffannaa Boosetitti kabajame. Dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaatti ayyaanota akkaan kabajaman keessaa tokko kan ta'e ayyaanni yaadannoo warra abbaa Oromoo amajjii 3 bara 2018 giddu gala bahaa wiirtuu Baashaggar Konya Booset galma amantii waaqeffannaa Boosetitti sirna garagaraan kabajameera. Bal'ina isaa danda'a Boggaalaa akka itti aanutti dhiyeessa. Akaakilee fi abaabileen keenya warra abbaa Oromoo kan lafa kanarratti nu horan lafti lafee isaanii gubbaan dikeeloon isaaniiti. Ayyaantummaan isaanii immoo numa waliin jira. Maqaan isaanii afaan aadaan beekumsuu fi qaroomin ittiin dhaloonni kun jiraatu hundi kan isaan nutti dhiisanii darbanidha. Isaaniif duudhaa sagantaa tureen yaadannoo gochuun eebba yommuu ta'u yaadachuu dhiisanii dagachuun immoo abaarsa ta'a. Ayyaanni warra keenya darba yaadachuu kuni baroota hedduun dura gaaf galmi warra abbaa Oromoo diigamee faffaca'uun mudatee gargar cituu isaa seenatu ragaadha. Amma erga dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa ijaarame eegalee sagantaan ayyaanicha kabajachuutis deebi'ee eegale. Haaluma kanaan bara baraan dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa giddu gala bahaa wiirtuu Baashaggar Konya Booset galma Boosetitti amajjii 3 ayyaanni yaadannoo warra abbaa Oromoo ni kabajama. Amantii waaqeffannaa amantii uummata Oromoo kan gurraacha Afrikaa darbees sagantaa dhala namaati. Ayyaanni yaadannoo warra abbaa Oromoo kun ayyaana Booranaa fi Baarentumaa kan akaakoo fi akaakilee ofii yaadachuuf kabajamu yoo ta'u, ayyaanichi bifa duudhaa fi sirna isaa eeggateen akka kabajamuuf gaheen hawaasaa amantichaa olaanaa ta'uun cinatti miira gaarii fi milkii guddoon gaggeeffame jedhameera. Daadhii Damisee dabalata qaba. Koreeleen ayyaanaa qindoominaan marii geggeessuun haalduree ayyaanichaa mijeessuuf lafa jala qophaa'aa turan. Haaluma kanaan tajaajiloota guyyaa kanaatiif walitti dhufanii ramada fudhatanii hojiitti galan. Korommii warra darbetti yaadatan tajaajilli nyaataa akkasumas caayaan qubsuma hirmaatotaaf qophaa'e hundinuu foolii jalbultii ayyaanichaa naannawa galma Booset dirree kabaja ayyaanaa tana urgeessuun faayan. Babal'innii fi guddinni amantii waaqeffannaa deebi'ee ijaaramuu sagantaa dhalootichaa wal qabatee mul'achaa dhufeen milkaa'inni jiru hamilee olaanaa hordoftoota amantichaatti horeera. Of ta'uu tulatee wal ta'uun dagaage. Waaqeffattoonni gara Booset imaluuf buufata adda addaatti wal ga'an konkolaattota gurguddaa geejjiba deddeebisa uummataa dhibbootaan lakkaa'amaniin galmatti qajeelan akka faradoo gugsii birraatti gulufan dhukkee samiitti ol kaasanii argaa ijaatti hawwata addaa horan ammoo duraa duubaan nagaa fi tasgabbiin galma gahan. Hojiin koreelee ayyaanaa baatiin duratti eegale amajjii 1 irraa kaasee keessummoota simachuu jalqabe. Dhaloonni dursee wal bira gees gammachuudhaan harka wal fuudhanii qubsuma caayaa keessummootaaf toletti aara galfatan. Yommuu wal bira gahan miirri gammachuu dhaloota wal dheebotee wal argate kanarraa calaqqisu jaalalaa fi mararteedha. Amajjii 1 hirmaattonni ayyaana yaadannoo warra abbaa Oromoo kumootaan lakkaa'aman dirree galma Boosetitti caayaa guutan. Amajjii 2 sagantaa jalbultii ayyaanichaatirraa eegalee hanga amajjii 4 bara 2018 walitti fufuun ayyaaneffatame. Kan barnoonni of ta'uu wal jala qajeelchee wal taasise teessumni isaanii naamusaan kan guutamedha. Sagalee tokko wal dhagahee korma tokko qalatee waliin nyaate. Qubsumni tuuta kanniisaa fakkaata. Hamilee fi gammachuun guyyaa ayyaanaa jechootaan laayyootti ibsuuf nama dhiba. Heddumminni sana daranii kan of biraa argita malee halaalatti ilaalfattee kan daangaa jiru hin mul'atu. Kuni guutuun sagalee tokko wal dhagaya. Gara maayittis hirmaattonni gammachuu isaanii ibsatan. Dhaloota fi wal arganii wal dubbisanii jaalala Oromoon qabusanii asitti waliin jiraanne gammachuu guddaallee qabna jechuudha. Ammas jirru kunoo. Dhuguma dubbachuuf yoo ta'e akkasitti Oromoo wal ga'eetooni akkanatti waan ofiit irratti argameetooni ayyaana warrasaa kabajatuudhaaf yeroo akkanatti argamu caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru. Kanaaf ani akka kiyyaatti miira guddaatu natti dhaga'ama jechuudha. Gammachuu guddaan na dhaga'ama. Xumura sagantaa guyyaa kabaja ayyaana guddaa kana walleewwanii fi shubbisni hawwataan sirboota duudhaa sagantaa warra abbaa Oromoo calaqqisiisan ijoolleen qaxaleen sagalee bilbilaa hanga dardarranii fi shamarran shaggooyyeen bu'an. Oromoon duudha gadhiisa maaltu gadhiisa maaltu gadhiisa Oromoon duudha gadhiisa maaltu gadhiisa
dhiichisni hiyyaasee fi geelloon tirriin raganni qalbii namaa fuudhu kan qalbiif soora ta'een hirmaattonni waarii miidhagsan. Gaan kabajamoo daawwattoota keenya kabaja ayyaana yaadannoo warrabbaa Oromoo ilaalchisee kanarraaf qabanne asumatti xumurra. Odeeffannoo fi sochii dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa yeroo yeroon argachuuf chaanaalii yuutuubii dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa sabskiraayib, laayik, sheer gochuun dagatinaa jecha koraafudha.